Ibn Amri Ad-Dawsi jedhaniin duuba. Namu waan adda addaa qaba. Tufayl ibn Amri Ad-Dawsi gaafa nabii keenya dhufee sallallahu alaihi wasallam islaamawe, nabiin du'aayii takka godheefii jedhan. اللهم اجعل له آية تعينه على ما ينوي من الخير، يا رب خير إن نية سنرتي آيات تقو جي النبي صلى الله عليه وسلم دعاء قديف جندوبا. Mee Xufeeyli kana gaddeemin laala duba. Xufeeyli ibnu Amri kun nama akkam akka ta'e duuba. Xufeeyli ibnu Amri Addowsi sayyidu qabiilati Dows, gosa Abi Hureyraati. Gosa Dowsi jedhamtuun Araba, gosa Abi Hureyraati. Sooreysa gosa Dowsii ture Xufeeyli kun fil jaahiliyya, zamana gartee islaamummaan hin dhufin dura. وشريف من أشراف العرب، warra Araba keeysaa jajjabaa jedhanii yeroo san المرموقين، warra sadarkaa olaantu qabate, warra sanirraa tokko. Odoo islaamummaan hin dhufinuu, osoo islaamummaan hin dhufin, nama Araba keeysaa jabaa sadarkaa qabaterraahi tokko duuba. وواحد من أصحاب المروءات، warreen kabajaan isaanii kennamtee, sadarkaan kabajaa kennamteef، أصحاب المروءات، warra sadarkaan kabajaa kennamteef، المعدودين، hani qubaan lakkaawaman Araba keessatti yeroo jaahiliyyaa san warra san turee jee. Oduun islaamiin durallee nama jabaadha ture duuba. Waan nama ajaa'ibsiisu, لا تنزل له قدر عن نار، okkoteen isaa, distiin isaa ibiddarraan buutu jedhan duuba. Nama abbaa keessummaa jenni beeytami, namni karaa deemu hundi achiin nyaata duuba. Warri durni beeytanii mi'a amna miilan yaa'a karaa kana duuba. Namni ol yaa'u, hagala yaa'u, hagubbaa yaa'u hundi bakkii haratti baafatu, bakkii irraa nyaatu mana Xufeeyli kanaati jechuudha. Distii ibiddumarraa buusuu hin qaban, achumaan waan naqan itti naqan, kaan irraa naqan, kaan achuma itti naqan duuba. Nama osoon islaamawiin aadaa tan akkuma sabni birootis qabu, Arabni arjummaa waan jedhan osoon islaamawiin qaba, xabi'uma duuba, uumamatti hawaasni duuba. ولا يوصد له باب، hulaan Xufeylii gad hin deeffamtuu jedhan. أمام طارق، nama dhadhawe duras hulaan isaa cufaame. Akka keenya kana amma hulaa cufatanii waan nyaatan duuba. Hulaan Xufeylii banuma jedhan gidum hundaa'u duuba. Hulaa cufatee numan teen jedhan, manni isaa hulaan banaadha jedhan. Abbaan hulaa abbaan seenuu fedheef hulaan Xufeylii banaadha jedhan. يطعم الجائع، nama beelawes ni nyaachisa. ويؤمن الخائف، nama sodaataa tokkos nagaya godha. Nama rakkii tokko isa sodaachise akka nagaya harkatu godha, waan isa sodaachisan wajji dhaabbatee akka nagaya harkatu godha. ويجير المستجير، nama nagaya na baasi jedhee dirmachuu jaladheessi tokkoof ni dirmataa fi jedhuuba. Arabni dur gosaan wal miidhanii beeysan, namni Xufeeyli dheeyse, Xufeeyli dirmachuurra barbaade numa najaa bahaa jedhan duuba. Namaaf rakkata, nama wajji rakkata, nama jabaadha duuba. وهو إلى ذلك، kana wajjin maal qaba? أديب، nama gartee aadaa Arabaa, makmaayisa Arabaa, walaloo Arabaa, dadisa Arabaa tokko tokko beeka duuba. Darajaa turte wanni kun Araba keessatti darajaa ture duuba. أريب، nama faxina ture. لبيب، hedduu aqlii qaba. وشاعر، ammas wallisaa Arabaa ture duuba, walaloo Arabaa beeka ture. مرهف الحس، qaxaxiinsa hubantiinsa jarjarsuudha jedhan. Jaarsa dafee waa hubatu gartee, jaarsa itti iyyaa oolaniini, nama jaba waa xiqquma dubbii hubachuu danda'u, jaarsa aqlii qabu ture duuba. رقيق الشعور، dafee qaxabii qaba. بصير بحلوان البيان، dubbii haasawtana mi'ooysuusiitii fi hadhooysuus adda adda beekaa jedha. Nama baaba dubbii beekurraa duuba. Waan mi'eessuu fedhe warra mi'eessu, waan fokkisuu fedhe ka fokkisu, nama tokko duchisiisuu fedhe yoo ka duchisiisu, araarsuu fedhe yoo ka araarsu, nama haasawaa ture jedhan jaarsi kun osoo islaamawiin. Gaarii qabaatuun gaarii, nama gowwaatu badaadha. عدو عاقل خير من صديق أحمق jedhan afaan Arabatti. Ilaata aqlii qabuutu irra gaariidha jedhan saahiba aqlii hin qabne irra duuba. Saahibni aqlii qabe nama kenna jedhan. Ilaanni namni aqlii qabu akkuma aqliitti si wajji deema, yoo si kuffise illee sirraa ka'uu beeka duuba. Nama osoon islaamawiin aqlii qabu ture. حيث تفعل فيه الكلمة، jechisaa akka nama sihrii nama godhee dalaga jedha. Waa jechi namni haasawan fakkaatu jedhan duuba. Hayyuu jaarsa dubbiin taane nama fudhachiisu, nama saharu, nama akkasii ture jedhan. غادر الطفيل منازل قوم تنقاف جاهليات. غادر الطفيل منازل قومه في تهامة. طفيل هون qubsuma ummanni isaa qubaturraa gaaf tokko ni deemee jedhan. Tihaamaa bakka jaam qubatanii naannawa baharii gammoojii biyya arabaa tana keessa qubatan. Ni deeme mutawajjihan ilaa Makka, gara Makkaa deeme. Makkaan tun jaahiliyyatan wa islaaman bakka kabajamtuu ummanni hundi isii hamilurraa duuba. Eega gaafa dur Ibraahim Rabbi kabajaatti godhe, waaqeffataan arabaa kunis hundi isaa Makka ziyaaratu ba. Haa bifti hajjii duraa bocolamtu malee, wanni je'anii fi wanni dalagan takka takka haa duraa wallaa'itu malee, mana kanarraan durooman duuba. Amma Makka deeme je'an. Yeroo inni Makka amma dhufu kana waraha siraa'i maal jedhanii, dhagaan qabsoon laal wooftoon qabsoodha daa'iratun bayna rasuuli sallallahu alaihi wasallam wa kuffaari Qureesh, matoorrisiidha akkana nabii fi kuffaara Qureeshii jidduu harbiin akkana naannoyti jedhuuba. Yeroo nabii fi sallallahu alaihi wasallam kuffaarri Qureeshii cinqii wal godhu jiran san Makkatti, yeroo san Makka dhufe, biyyi isaa fagoodha, waa'ee Makkarraa oduu takka illee hin qabu duuba. Akkuma duritti nagaan umraadhaan dhaqee galateetuma dhufe duuba akkuma duritti. كل يريد أن يكتب لنفسه الأنصار. نبي في قريشين maal irra jiran? Namuu deeggartoota heddummeeffachuudhaaf qabsoo jiran. Nabiinis nama wayyeeffatuuf jibbaata godha, Qureeshinis nama jalaa dhoorkiti, ittiin amaninaa jetti, innis amanaa jaa, akkana harbiin jidduu jirti jedhuuba. ويجتذب لحزبه الأعوان، نمو غرغارسا بربادا، حزبي ساتف غرغارسا هركسا جمعا ساتف. فالرسول صلى الله عليه وسلم يدعو لربه، نبي محمد صلى الله عليه وسلم خرى ربي ياما خرى في يام أنبيان خرى سغنتا في نما يام دوا سغنتان قبو أنبيان سغنتا إني تنام خرى ربي دوا وربي تيام جي إنما يام دوا. محمد صلى الله عليه وسلم خرى ربي يام مالك قبصو دي رجم تقنا hidhannoo inni qabu maaltu jira? Wasilaahuhu al-iimaanu, khalaas, iimaana qofa qaba duuba. Waa takka harkallee goraadeen qabu duuba. Silaahni isaa iimaana, iimaanaan dhaabbata. Wal haqqu, haqa Rabbiin isaan erge kana, khalaas. Dila harbii Qureeshii san kanaan dura dhaabbata duuba. Haquma tokkichi Rabbi ergeen kanaan dura dhaabbata. Wa kuffaaru Qureesh, kuffaarri Qureeshiidha ammoo yuqaawimuuna da'watahu, da'waa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qabsootti godhan bikulli silaahin, waraana waan yeroo san qaban xiyyaa fi eeboo fi goraadee malee humaan jira, hanqanumaa jira. Hayaanni hanqanuma qaba duuba. Hayaanni gaafa sanii sun hammanuma qaba. Hamma kana waan qabaniin da'awaa tana qabsaawanii jaa duuba. Da'awaa yaamina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karaa Rabbii nama yaamu kana kanaan dura dhaabbatan isaan duuba. Inni hoo iimaanuma tokko jee Rabbitti kenneen dura dhaabbatan. ويصدون الناس عنه، نما أمنتنا دوركا بكل وسيلة، خرا اتي أركة هندانو نمني أكن أمن مراني ثاني دوبا. خهم ناس تمني دوركنيس خاتي هاسواني أمن سيسانيس. Akkuma fedhetu haa ta'u, wanni Qureeshiin feetu maal? Akkuma namni Muhammad ittiin amane. Yeroon tun yeroo hamtu. Amma Tufeeyli dhufee gaa umraan godha jee Rabbi kaase Makkaa dhufe duuba. ووجد الطفيل نفسه، طفيل يوقع بي مكة dhufe lubbuu isaanii arge jedhe، يدخل في هذه المعركة، حربي تنا كيس خسين أرجع جد، على غير أهبة وصن قباوين دوبا. ودور راقبان قبو وتكا جرا قبان قبو. خا محمد صلى الله عليه وسلم زمن نما هركزو دعوات قول قريش خر جليا إنا جد بيا كنا ولا هركزو جدود فيجد. ويخوض خيسة سينج عن طفيل غمارها، إنكي أو شدة سيدة، من غير قصد أصون هملين. Amma Tufeeyli yeroon amma inni Makkaa dhufe tun yeroo akkanaa tana jedhan duuba. فهو لم يقدم إلى مكة لهذا الغرض، لولا فيه طفيل مكة دفه دوبا، واني مكة دفه لولا فيه، ولا خطر له أمر محمد، واي محمد صلى الله عليه وسلم دكا قبل قلب رئيسان باني جا محمد نما ارغمه جريشو سندگه دوبا. بيسا بيا فقودا akka biyya arabaa isaaniitti illee oduun Makka irraa baatee amma dura deddeemtee biran geenye duuba. من أمر محمد وقريش، واي محمد في قريش تنرى همان بيه قبل ذلك على بال، حال قلبي سر ونتكلم تدفتين جرتو. طفيل أكنان خائي عمران قد أجي مكة دفه جان. طفيل أمرها سواجر دوبا دوبا. ومن هنا أسر راهجا كانت للطفيل. Xufeyl ibnu Amrii kanaaf ni taate. Maca haadha siraaci, qabsoo amma dhufee muudate tanaan wajji, hikaayatun, oduu bareedduudha qabaa jee Xufeyliin kun duuba. Laa tunsaa, oduun irraanfatamne, ta seenaan hin irraanfanne, oduu bareedduu qabaa jee duba Xufeyli. Guyyaa amma ka'ee Makka dhufe kanarraa o haasawa bareedaa qabaa jee. Mee keenyachuma dhiifnee, falnastamic ilayhaa, mee garuma oduu isaa sana haa dhaggeeffannuuhi je gara Xufeyli. Fa innahaa min gharaa'ibi alqisas, oduu bareedduudha jee duuba. Haddasa Xufeylu, obbo Xufeyli kun ni haasawee jedhan ufumaafuu duuba. Amma isarraa dhaggeeffannaa jee bara abbaan kitaaba isinii fi Xufeyli walitti isin gadhiisaa jee, maal isin jidduu deddeemaami, isumarraa dhaggeeffadhaa jee duuba. Qaala Xufeyli ni jee duuba, qadimtu Makka, Makkaniin dhufee jee duuba. Yeroo umraati jecha dhufe. Yoggaan dhufee Makka seenu, famaa irra aanii saadaatu Qureeshin, sooreyyiin Qureeshiidhaa yogguma nagarte, aqbaluu alayya, narra gara natti marsan jedhuwa. Jaarsi jaarsa beekamaa bara amma namni mootummaa qabu, silxaana qabu, yoggaa hajjii dhufe mootummaa qeebalaami. Amma hoggasuma bara akkanuma kama hajjii rabbiitii deemu bar protokoolatti dhaqaa bara, shaabii wajji batachaa dhaqu bar akkanuma kanaame. Kunis jaarsi damiina sooreysa kama hajjii dhufu, laakiin nama beekamaadha. Bifa itti qeebalama qaba, ganda keessa beekamaadha duuba. Amma duuba hogguma na argan narra garagalanii, farahabuu bi, dhufiinsa kiyya haa ni gammadan je Qureeshin duuba. Akrama tarhiibin, duuba gammachuu gartee kabajaan keessa jirtu dhufiinsa kiyya kana gammadanii, nama guddaa sooreysa biyya satti sammaas naannoo san isaatu bulcha, narraa gammadanii, wa anzaluunii fiihim a'azza manzilin, bakka bareedduu na qubsisan jedhuba duuba. Egaa hoteela jajjabaa qabanitu waan jiru, manuma namaa gartee mana Abuujaa fallee haa ta'u, mana sooressaa gartee jaarsa jabaa bakka kabajamtu na qubsiisanii jedhuba. Amma summa ijtamaa ilayya saadaatuhum, amma matootiin Qureeshii narra garagalte, wa kubaraa'u, namni gurguddaan isaanii hundi narra marsan. Waqaaluu yaa Xufeylu jedhan duuba, yaa Xufeyloo, innaka qad qadimta bilaadana, yaa Xufeyli biyya teenya amma nyaachisanii obaasanii shakkaluuf deeman, tashkiilanii beeytami akka Muhammaditti hin amanne godhuudha. Amma dubbiin beeyte qubsiifni dilli kun kabajaan tun bilaashii duuba. Yaa Xufeyloo, innaka qadimta bilaadana, aboo biyya teenya tana dhufte gaa Rabbi si fide. وهذا الرجل namtichi kun, maqaa salleen kaasan beeyta, namtichittiin tun uma jalla nabi baanan beeyte duuba. Namtichittiin tun yazcumu annahu nabiyyun, gurbaan annabiyyi juukuun nabiyyummaa isaan ittiin kuudhan beeyte, ka amma annabiyyi je'ee himatu kun, qad afsada amrana, amrii teenya laaqee jedhaniin duuba. Waa akka dur hin jiru namtichi kun nu laaqee jedhan duuba. Wamazzaqa shamlana, tokkummaa teenya facaasee jedhan duuba, tokkummaa teenya diigee. Washattata jamaacatana, jam'aa keenya adda facaasee. Eega amma maanaa adda facaasee kun namni ni amalee miree gariin kana bar adda facaasuun amma barka birootiin bar jam'aa gariin amalee gariin gara tokko ba'e. Kana dur namni aawoo gabbaru irratti tokkumaami, namni amma cinaan karaa Rabbiin deebine adda bahiin isaan jedhan kana duuba. Duuba namtichi kun akka nurra dalage tateenyaa silaa waan nu laaqe. وإنما نحن نخشى، نتمو واني صدان يا طفيل، أن يحل بك، بيتي قبشت صدانا، وبزعامتك في قومك، قل أنتم أتي أمتك أنك خيسا كبدسا ها dhaqee wanni kun sanirrallee qubatee, maa qad halla binaa, wanni biyya teenya qubatee nu diige kun biyya tee akkan qubanne sodaannaa jedhaniin duuba. Balaan mu'mina fakkaata, namni oga toltuu namaa yaadu si fakkaachuu qaba duuba. Kana ogalaame balaan balaa fakkaatee dhuftuu jedhan, balaan mu'mina fakkaatee deemtii jedhan baay'ee abbaa ofirraa laala. Amma wanni biyya teenya balleeyse kun biyya tee qubattee tokkummaa ummata kan keetii diiguu, sulxaana ati qabdu kanarraa si qaarsu sodaa qabnaa jedhaniin duuba. Kanaafuu wanni sii dhaabnu jedhan wama takka jedhan, falaa tukallimi rajula, namticha kanan dubbisin jedhaniin duuba. Yeroo san Nabiin sallallahu alaihi wasallam akka seenu kana. Eegee dubbisanii namuu waan akka qabu dhaadheessaami. Nama keessummaa keessaa nama sooressa kanaa yoggaa dhufe hunoo waan akkanaatiin rabbi na ergee na qeebaltee biyya teetiin na ni galchitaa jedhaan duuba. Egaa nabiin nama isa fudhatu fedhaa yeroo sana. Akka waliin qunnamne dahoo jidduu ta'uu fedhan isaan beeyte. Akka jarri lamaan kun waliin agarre duuba. Maal jedhan duuba? Walaa tasma'anna minhu shay'an jechuma tokko irraa hin dhagahin jedhan duuba. Maaliif? Fa'inna lahu qawlan kasihri jechi namticha kanaa akka sihiriti nama saharaa jedhan duuba. Haqa kanaan nama qabaatana sihirii deebisan duuba. Egaa hayni kun qalbiin namaa sun hoggaa haqa garte irraa dhaabbachuu dandeessu duuba. Qalbiin yoo haqa kanatti qara ijaarsa kana ni qaba jedhanii jechi namtichaa akka nama waa nama godheeti wayii nama godhan ta'a. Yoggaa takka inni sin dubbata akkanuma jala deemanii ibitti hin dhaggeeffatin ati laa gurruma sin seenin jedhin duuba. Gurra qabadhu. Yufarriqu bayna alwaladi wa abiihi jidduu ilmaatii fi jidduu abbaa adda baasa jedhin duuba jechi isaa sihiriidha. Abbaa fi ilmoo gargar baasa. Wa bayna al-akhi jidduu obboleessatii fi wa akhiihi jidduu obboleessa adda baasa. Wa bayna az-zawjati wa zawjiha jidduu jaarsaa jaartii adda baasa safaataan seen jedhin duuba. Jechi namtichaa sihiriidha. Jaarsaa jaartii nagayaa wajji hore kana haadha Muhammadiif abbaa Muhammad kana adda baasa jedhu. Ittiin dhiyaatin jechi gurra sin seeninii yaaboo Tufeeyli na wareersanii jedhuuba. Sodaachisanii akka nama buttuu dheessu. Qaala Tufeeylu fawallaahi yaa jirana rabbitin isinii kakadhaa jedhe eega islaama yoo kana himaa bara. Maa zaaluu bii na dhaabbachuurraa hin deemne yaqussuuna alayya narratti odeessan min garaa'ibi akhbaarii oduu isaa tabaasa akkanas ni godha akkana nama godha akkana nama godha akkana nama godha oduu haarawa an takkaan argin tana narra odeessan. ويخوفونني على نفسي نفد أشتا لبوتي يرد وقومي أمتك يرد بعجائب أفعاله ودبي ساتا باساتا أمتك تسني خسا تسني خسا إيجي دفع بيتين يتون ديغم ربي فيها باس قمت قلنا الآوان جوا ما لي مرد إيجي أما حتى أجمعت أمري همان دبيتي يا مرد على ألا أقترب منه إتنجي أدرم تجيخنا جيدي مرتي لفخات إيجي دوبا وألا أكلمه نيسن دبسو أو أسمع منه شيئا وتكفر ران أجهو جيتنا ما مرتي فدي أبو إذا كبداته رب ما نون دجيزن فالفلا خلق رب نون دجيزن جيتن نيات يبوت تجدوبام أما غافر راجنما أما قال كان كبل شنيني خليه كبن وقدر سيني كبن جار أكل ما فورة خطاب الجندوبا سيدنا من جا هدرا جني قام الدخاني جنما وقام كعبتي قبو خي قال غدوت إلى المسجد للطواف نين طواف جيتن دا كعبة نكدر طواف رتي مسجد قبو جدوبام قرب وسني قريت لتابدا والتبرك بأصنامها تابوتا دا كعبة كسين بركة رب بربادة ونما بركة تابوتا دو جرامي كعبة كس دبس جيجاتهم فاول جرا كافنا بن صلى الله عليه وسلم هوجا طوافنيس بركة خنوما فر بربادة بيته بركة إن بربادة جيتن تابوتا التي كنا إليها نحج سيسي تاجرسان تابوتا إسي تاجرسان رب بركة بربادة طوافي جيتن جبهيج وإياها نعزم أو إسي قدفسان يوغانا ما خرم مسجدا جبهي حشوت في أذني قطنا جبرين غرة قال لي دوبا هند غير جنيره انا ديمول لي اكا جتي غرنا سين نما سهران جنة سيرين جنة سيري تنا ديفا غرة جبري غرة قال لي دوبا غرة لكو تفه اكاسين طواف جي غباي جي دوبا نم كو انا مسودا كي بر نما سين دي كو بوتو سي برابر هاي سبون انت سبحانك جاري او يدا تي دوبا كو غر دبي جا جابتي بس أما بوليتيكان تاوان جار سماتان خفت غزو الفكري سر غرة قالتين سين جدوا مالك خوفا نين صداتي من أن يلامس سمعي أكا غرة ينسوني شيء من قول محمد صلى الله عليه وسلم جيت محمد راتين أن فدد بفتوديسي ودو أن إنسان اللي أكا جيت تكو غرة إنسان اللي جيت غرة هي شوف جدوا أكا نما غرة لكمو غرة خوانا دي غرة جبريل دي غرة إذا وكذا تنجامة توافا سين جدوا أما كاكريتين مسجد سيمودي بيته قطاوي غرة هي شوفته سين جدوا لكني ما إن دخلت المسجد وقم مسجد السيني حتى وجدته قائما يصلي إساد أبتي صلاة أرجيه جدوا وهابين روان تو خطور نو خنا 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 جالي أجر سندرو دوا أبتي صلاة أرجيه جدوا وما يزيد هو ورين در. Namni hanguma xiqqaa nama agarsiisu qaalii keenya falfalaan sun gaafa. Qubtu biyya gaaraa godhe. Amma kana ni garsiisanii. Isaa salaatu arge jee Kaabaa bira numa eega jee koo. Salaatan gayra salaatina, salaata akkami salaan nuti ala salaata jee salaata kophaa duuba. Asumatti dubbiin amma tanumaa qabee isa. Maal salaanni kanaa haa. Takkaan garreemi isaan dur aa'u mafaa deemanii akka sujuudanii deemanii mire salaata akka namni qalbii takkaan dhaabbatee salaata waa takkaan garreewu. Hunoo salaatummaan isaatu keenyarraa kophaadha jedhu way ajaa'iba. Amma gaa ijaan eegu seene ha gurrillee numa cufaadha, ijaanis numa eega numa deema duuba. ويتعبد عبادة غير عبادتنا، عبادة نتقول عبادة خبا قول. فأسرني منظره لا يشتم ساخنا نبوجي جدو قرر تفهمي لا يشتم نكي جلال خنا قلبي نكبي جدو ما عبادة نكنا وي ونما بريد سلام نجي واحد دوبا بطرانا قبو سكران نما نغا إسار سكران نما فكا جديمي ور واحد ترتيبا قبو سلام نزاني تابتو فان سجود كذنيمي هوني خا أكنا صلاة ما سلام نكنا أبو صلاة ما ساتوني بريد جي قلبي نكبم سجدوا أما قرر تفاهمان نجي مدرو بيده. فأسرني نبوجي منظره لا يشوفسان نبوجي وحزتني نبوت عبادته عبادة سنبوت جدوبا. ووجدت نفسي أدنو منه فديتي يمالي خينا كتبيات ورقية جمع وانت أكيف أكواني سنقولة وجولة يوم تتكلم تاوكو وانك وني نبريدي عثمان كلال عثمان دي مديركما برغي جبر خاني فديتي ينتين جدوبا. Jaarsa kun jaarsa jabaa beeke jaahiliyyaa san islaamummaan arginii gaarabdumaa san itti fide san keessa guddateetuma san gabbara malee namaaf ni qabu jaarsa hayyuudha duuba. Manguddoon hayyuun gaarii dhar karaa sagaddeen deebitu kana wahumaa jee jaarsa tokko laa dur Oromoola karaa sagaddeen deebitu kana jee wama jiruu jiraa jejan duuba Kaabaa kanan beeku beekteeni fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram waan jiru hin dhageenye duuba. Karaa sagaddeen deebitu kana waanuma jiruu jiraa jedhan maali abbaa baluu jennaan midhaan keenyas yoggaa dorroo buufame midhaan gamana deebi'aa jedhan midhaan namni ooyiruu qotee yoggaa beeku midhaan yoggaa laasine jedhanii gama dorrobaa deebi akka jiru qibla dachaa duuba waan kana akkas godhaa nuti waan beeknu duuba akkasii bara ooyiruun isin midhaan hin qonne qotaa laalaa deema gaalli keenyas galgala yoggaa ciisu jee gamanuma deebi'aa jedhan jaarsi duuba gaalli yoggaa ciisu gamana dacha'ee ciisaa. Sagaddeenis karaa kana deebite karaa kana wama jabduu jira jedhan duuba jaarsi. Jaarsi kun hayyuu hayyuu aanan duuba laal aqli jimaan qabu jaarsa kafiidhaami. Aqliin isaa sahiha duuba horii isaa yaafatee galuu malee nama jabaadha duuba. Karaa kana wahumaa jira malee midhaan kun maa gamana deebi'aa gaalli kun maa gamana deebi'aa sagaddeen tun sagaddeen jechuun nama salaatee jiran sagaddeen maa gamana deebi'aa wama jabduu takkaa jira beekama beekama kaaba baree waan jedhu takkaa jira kaaba jedhanii hanganuma fedha kalaas. خلاص يا ينقف خون جارسا كذي دوبا جارسا كفا دامي جارسا متفتي لكن أمانتي سنين رب قدتي سنوما كبتا ملي وان درون كبو أما مو أرى إيه كني سوساو دوبا جارسا جباتو أسمارا ريس دوبا. أما إيش مانا كدي هاتجي شيئا فشيئا تكو تكون على غير قصد هميلتي يملي إيش مالي هاتجي حتى أصبحت قريبا منه برغيجي دوبا نين لالو مال ما يولالي وخلي جي وان إداسا قردي بولем جي أدو مكان يدوك جو برغيجي دوبا. وأبى الله دوبا ربي نديجي إلا أن يصل إلى سمعي بعد مما يقول واني محمد جوس غرق يا كسين تمالي ربي نديجي أنا كسين لين فديمي جي ربي نموني ديجي دوبا أكسين تفديجي دوبا. أوغان جلتي كدي أدو فسمعت كلاما حسنا جي بريا تقول هذا جي سوا غرو. وقلت في نفسي أما اللبوتي يانجي دوبا ساكلتك أمك يا طفيل هاتي تيسي هذا عبد يا طفيل مال جولي دا خنا من أنت بتوجي دوبا نمني مسمونا ربجي جبري غرة هذه خنين ديمو مالني جولي دا جبو هاتي تيسي هذا عبد جبو غوغو بيكي جانغر دي بو هيك جبر إنك لرجل لبيب يا أخي أدنى مفتنا شاعر واللساء عرباتي وما يخفى عليك الحسن من القبيح دبين فوقته في بريد سلة اللغة دبين ما أدبيت فما يمنعك مال تسدورك أن تسمع من الرجل ما يقول وأن تجو كنجو يون دقيفته مال ونقول لوني أن نما دبي عرباتو تبدئ والآن دبي فوقته في بريد نما أدبيه مال ونقول ولا دجمو جدوا. Maali aboo haati tee si haa dhabdu gowwa aboo maal taate yaa Xufeyl ofiin jee bar. Har'a haddii kana namni naan ga'e jee duuba. فإن كان الذي يأتي به حسنا yoo wanni namtichi kun ittiin deemu sun gaarii taate qabiltu nin qeebalaahu maal haqa maaltu dhoorka jee bar. وإن كان قبيحا yoo jechi fokkaate taraktu nin dhiisa. Addan beeka dubbii fokkattuu ofirraa dhiifna bareedduu ni qabanna. Maali wanni gura na cufachiisu jee boo. Qaala Xufeyl boo Jibrii darbe boo. Jecha bareedaa tokko irraa dhageeji boo deemu Jibrii. Summa makastu xawaafa maaltu jira mini hun xawaafne baramma. Waa xiqqoo niin taa'e. حتى انصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى بيتي هو نبيين كرامنا سادي تبعته جلن ديم جدوا خرا إني ديم جلن يجد من جل ديم جبو حتى إذا دخل داره دخلت عليه هو إني من ساسي دوبرن سيني جبو فقلت يا محمد جي محمد إن قومك بو أمني خي قد قالوا لي عنك كذا وكذا وكذا واي خيتر أكان نمكنات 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 يا هيمني أمني خنك فوالله ربي تنسي خدا ما بريحوا يخوفونني نسداچسو ران ديم من أمريكا واي خيتر حتى سددت أذني بقطن همان غرخي جبرين تقالو لئلا أسمع منك أكن جتدك جتخن كسران دغين جت غره تقالو ormi darajaa tanaan nagee waan hin dandamne jedhuwa baduma teetii as ga'e moo orma keetii badaa waan hin galle jedhuwa maali dilli oduu kasirraa odeessan kun jeboo ammoo summa aballahu rabbiin ni dide illaa an yusmi'anii shay'an minhu waan dhageessuu malee ni didee jee ani immoo dhaga'uun jee rabbiin ammoo dirqumaan jecha kee hoggaatti dhaabbatee salaatu waa gurra na seenanii jedhuwa فوجدت حسنا دبي غارمة أرجع جدوبا مي فارد علي أمرك مي وايخ خين الرفد جني لا لا حاصل مي مالي أتي مالي ودون تيو مالي مال بربادين مالي مالي مات أوديس مي جيبا فعرض علي أمره واي كان الرفدين واي إنسان نبي يوم أنا أكنا لغة غندم هادن لا يا سمدين بدنا مو ربي نيرجي جئت وقرأ لي سورة الإخلاص قل هو الله أحد خانا قرأ سورة قل رب الفلق نرى قرأ سورة لما أنت تجي قدر أنغوهان نرى قرأ جدوا هنو وني ربي نرجع سنا كنا فكاتي قل هو الله أحد من نرى قرأ جدوا يوغا خنا فوالله ما سمعت قولا أحسن من قوله تكاجي كنا بريد كان قرأ جدوا جيتا كام إني قرأ جالسي ويتا جيتا عربا خنا مكمايسني بيخا جديسني بيخا ولالوني بيخا وان عربي درو loqodee qara'u hunda nama namaa qara'u inni duuba jecha akkana bareedu takkumaan agarre duuba egaa quraanni kalaama rabbiitiifi waa jecha takkaa dhufee gurra isaatti dhageenye waan akkana ولا رأيت أمرا أعدل من أمره أمري أكن سر من دبي دوبا عند ذلك بسطت يدي حركة يا نبي دريتما أشهد وشهدت أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ودخلت في الإسلام جدوبا مال خلاص مال جت بريدا خلاص حرية ورقم موجودي وسواسة في جري جل غزو الفكر سمور رشان كم جوا حقا يقال جاي مو كم جوا كيف جوا شهدت أن لا إله إلا الله ها وأن محمدا رسول الله ودخلت في الإسلام إسلام ما خيس الزين أما إنه تكده هسوجرا تفعل يكنا هسوجرا تفعل كنا في جايدات وأنا سمو يوغا خنا قال طفيل نجي دوبا واني قريشين كده فشلت يا دينكو نبان فديو رانا مر وركا ولا سندن دوبا bakka inni gaafa duraa dhiibbatee keessaa bahe namni arge bakka gaafa duraa isaa mataa ol baafate awwaaluu kaan gandi Qureeshii sun gaafa bar gaafni sun gaafa hamaadha bar amma barumaata kan jedhani bar amma dachiin rabbi asiin qaqqabalachii ol dachiin qabalachii ol akkuma godhanuun qaban bar amma dachiin rabbi diinii bar gaafa dura mataan ol beesan makkaan ol beeni mataan mataa san awwaalla jettee Qureeshii waan hin dalagin hin qabdu bar yeroo san awwaalullee ni mijjaawa bar ni mijjaawa silaa akka ilma namatti yeroo san ni mijjaawa duuba maaliif yoo nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jidduu kuchiisa yeroo sanitti namni wilii waa hin jiru ni mala haalli qacelloon mala laakiin Qureeshii waan achi dadhabde tokko xiqqoon ol yaanee ilaalla ni dadhabde duuba ni fashalte duuba amma dhufee inni maal jee aqamtu fi makka makkan taa'ee jee zamana gabaabaa tokko amma makkan hin bubbule wanni hajjiiti safte تعلمت فيه أمور الإسلام وهي إسلام ما تكذا كم برد يجدوا بدي ما يجي تجار بوك إبانس. Dubbarra babaanee jetti jedhu. Beelooyitee dhaddeen buqqellee kan argadhe jettee ooyiruu keessa fifiinnaan dubbaa harkattee bara. Har'a guddaati kaa dubbee moo buqqee moo dubbaa irra jaba nama nyaatu kaa. Eegaa dubbaa irra bareeda. Buqqee baanee dubbarra babaanee jetti jedhu. Amma umraa ba'eeni umraa ba'ee islaamummaa harkatee xufeelli duuba waan irra guddoo harkate duuba. Amma waa xiqqoo makkaniin bubbule. Waa'ee islaamummaa niin baradhe wa hafiztu fiihi maa tayassara lii minal qur'aani. Qur'aana waan gaafa san bu'e irraa kaa nin kuqqu'adhe. Ay namni hoggaa biraa dhaqe jeekkana si barsiisanii bar. Min ajii jettee zikrii faa jalaa qaqqabattaa fi islaama wayii nama qur'aanu faa jedhaniif naashaa jee qur'aana irra jaan haffazee duuba. Akkuma nama waa afaan hin qabatuuti nama dhibu. Irra qaraan qabate qaraasin tanuma gaafa duraa. Walammaa azamtu alal cawda biyyatiyyatin deebi'a hoggaan jee gara biyyatiyyaa hoggaan deebi'e qultu yaa rasuula yaa ergamaa rabbii jeen duuba. Inni imru'un muxaa'un fi ashiirati ani nama dhagayamaadha gosa tiyya keessatti akka dur see beeki gaama dur dhagayamaadha dhugaadha laakiin amma dubbii amma faallaadha beeki amma har'a amma fuula birootiin galuu deema dubbii qabsoodha duuba. Ani ummata kiyya keessatti nama dhagayamaadha nama guddaadha jee duuba. وأنا راجع إليهم أنا ما خرا أمة بيتيات ديبئا وداعيهم إلى الإسلام قال الإسلام أمتي يا ما عاجل أما دعوة داعي سودي ما بيه هيوما سن واتي هاي درانو خيرني بيغاني هيومي أرجامي واتكما متاتي كيالجنين مالي واني رخاني جرت دوبا هم تبتلتو أدبي خدرمانو ها ما ثم واتكو أقر مقب الله خلاص. فقال اللهم اجعل له آية نبي مالي جنسر يا ربي آيات نجو خنا قولي في دوبا أما دعائي فوديمي آيات ركض مالين دي مجو خاطو فيلي برجبا بيتا أما ماركا رخا إنجو دعائي بلنتيني إيه hogguma dhaqee dalagaa eegalee arga inni ayata sanuma kanaami malee hankan harkadhuun deemu jeen taa'u karaa bu'ee bar inni fakharajtu ilaa qawmi nin ba'e karaa ummata keenya hattaa idaa kuntu fi mawdicin mushrifin alaa manaazilihim yoggaan hamman ga'uti ganda tokko ilaala gooroo takka takkana ganda keenya uf jalatti argan hangan achi ga'utti nin deemee jee دوبا وقع نور بين عيني إفما قدات كل شابان أسير نابو يجيبو إفان قدات فولا خنرة مثل المصباح شاما خفقات إفان فولا يخنرة إفان إفو نواري فكيسة جدوبا قدنا يا بليس فقلت ننجي يا ربي يا ربي اللهم اجعله في غير وجهي يا ربي فولا رانا فولي بكبرون ناغوري جدوبا فإني أخشى أنني صدادا أن يظن أنها عقوبة وقعت في وجهي يوغان آوستي أن كفر ربي مصيبة فولا نبوس جاني أرمهم خراب رو فردا إيغا هنو لا وار ربي سبب لال أكنا فولي زافر لن جلال هنو خرابا قد بودا خراب رو فسرن يا ربي فولا رافولي بكبرونا خاي جنوا تفولا را دعاء سندو كي بلا بي خيبيده يا ربي إني أخشى أني صداد أن يظن ومن خيخو أنها عقوبة قطعة ربي برانا بوي وقعت في وجهي لمفارقة دينهم وان أمانتي ثاني الرابه جيتشا ربي ندل لني فولا فلقنا ولا يعني بود ربي قرب روفدن يا ربي يا ربي فولا رانا سيسي جدو بدوا لا دعائين كي بلام تيار كي بكملين دفتي فولا رانا سيسي يا ربي جيبان فتحول النور إفهم فولا راخيتما فوقع في رأس صوتي إلى في ترنا قبته يبودوا حالان جيت إلى نبيتامي إلى إفاد إلى يوغا كرغو جيتشي ولي فلق أما قادو بين jaarsi xiilaa dukkaasee haasawaami ilaali jaamii akkana wanni xiilaa gubbaa bu'ee jiru duuba maasha Allah tamaam duuba amma gandaa gaddeema halkanii gandi ilaala goororraa akkasii ganda gaddeema namni gabbayanii ifaa kana gammoojjitti ifaan baatanii kun amma gammoojjii yoo ibsite shaama boozaa fakkaatan maaliif ifaan hin jiruumi ni arga namni bakka fe'ee dhaabbatee arga duuba yoggaan akkasii ifaa kana kafallaqju argan gandi gabbayanii فجعل الناس يتراءون ذلك النور لم يكن أول قرزا إفا في صوتي كالقنديل المعلق شامار الراسان كان خفقات ما لفو إفا صوت إيه هونو عندي بياني وأنا أهبط إليهم من أني قال الرأي إذا قبوي كان دجي إذا أنا كان قابتني إفا خيخنا ولا قرزا يجي قال إيه قام قندت وقال قبوي إذا إفا هونو طفيلي أكنا فلا قلاتي بدوا واي أجائب يا أبو إني دعوة أكبر جايباتو كبرتي itti dhoosi waan jangarte kanuma bareedu jaartii duris namni dur haasa'u kun damiilaa kun dantaan qabu beekte waan qabu xiqqoo xiqqoo nama kadhadhas waan jenne yoggaa ganda gaggalu. Ataanii abii, abbaan kiyya fiigaa na dhufe jee duuba na dubbisuuf. Nama Makkaa gale ni ziyaaranii mire. Abbaan na dhufe, wakaana sheekhan, jaarsa turkufa. Faqultu ilayka anni yaa abati, anumarraa achi gori yaa abbaa kiyya jeenyu duuba daawaan saala akkana eegalte laata. Anumatti hin dhiyaatin, natti hin rugin jee bara. Hin dhiyaatin. Haay. Falastu minka, ani sirraa miti, walasta minni, atis narraa miti, waa takka walitti hin qabnu jee bara. Waay. Yoggaa kana jaarsi maal jee? Qaala walima yaa bunayya, maali ilma kiyya, maaltu si bu'e, maaltu si qabate, maaltu abbaa ilmummaa nu dhoorke jee. Qaala qad aslamtu wa taaba'tu diina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ani islaama diin Muhammad jala deeme, hin beeku waan biroo jee bara. Qaala ey bunayya, yaa ilma kiyya, diinii diinuka, amantiin tiyya teetuma abbaa, amantiin teetiyyuma, waan ati jaalate jaaladhe jaarsi duuba. Kama mucaan akkasii hoowwaa san bara akka malee godhee barinni sana bara waa hedduu wanni hin godhee bar jaarsa. Yaa abbaa, umraa deemeti waan ajaa'ibaa arge, mee koottaa taa'ii jee silaa waan sanitti odeessaa mee anuma sin dhiyaatin jee bar. Rabbumaa qeebalee malee dubbii hamtuudha bar. Laakiin Rabbi eegi, ammaa inni akka ta'u taa'u eegime. Amma jaar manguddoo nam lamaa fi jaartii fi nama waa xiqqoo malee ganda wajji waliin buusaa eegi. Egaa karaa kanaaf karaa owwaadha bar. Amma mucaa kiyya jee jaarsi, waan ati filatte filadhe, wanni sii ta'e naa ta'e abbaa kiyyaa je. Akkana izhab waqtasil, deemi dhiqadhu, akkas taatu jee bar. Deem qaama dhiqadhu, khot waxahir siyaabak, huccuu teetis xaarfadhu, summa ta'aala, naa kootu jeen duuba. Hatta ucallimuka, sin barsiisa, maa cullimtu, waan hin baradheen si barsiisaa jeen. Jaarsi deemee faqtasala, dhiqatee huccuu isaatis xaarfatee, summa jaa, na dhufe. فعرضت عليه الإسلام، إسلام ما من الرفيق جدوبا أكنا دين أكناتي أكنا كنا أكنا ما شاء الله. جارتي فأسلم جدوبا قبل جارتي. ثم جاء الزوجة، جارتي يفي قادو جدوبا. فقلت إليك أني، نتن دياتين، فلست منك، وتكسر رانقبو، ولست مني، هما يسر رانقبو. ويوا قالت ولما بأبي أنت وأمي، maalumaa si bu'e, haadha abbaan kiyya mata bite qiyaatan haa ta'u arabaati ani haa badu, maalumaa si bu'e, maaluma taate? فقلت فرق بيني وبينك الإسلام، إسلام ما أدنو باسي جنة ولا جارتي ديتي مدي أن إسلام أت إسلام هو هو. فقد أسلمت وتابعت دين محمد، إسلام محمد جل أمانتين أمو أتي مشركة أني مسلمة، أمانتين أدنو باباسي dullatti dariyee jaarti. Qaalat fadiini diinu, jaartiin faalitu jaarti jalaa hun gortu, diin kee diinuma kiyyaa jette, wanni irra wal dhabnu waan jirtu diinumaami, diin kee kiyyuma, anis kee baleeyya. Qultu fadhhabii fatatahhari, deemni kan mimmaa izi shara, deemi bishaan zisharaa sanirraa dhiqadhu jee. Aawoo takkaa jirata, bishaan aawoo takka bakka taabota tokko bakka bishaanii jiru, bishaan san zisharaa jedhanii, bishaan sanii dhiqatu jeen. Deemi duuba. Dur namni sodaa bishaan san bira yoo akka zamzaman dhuge malee waa dhiqatuufi kalamoo, namni bira immoo bishaan kabajamaan. Deemi bishaan sanii qaama dhiqadhu yaa hay oowwaadha bar. Kun zusharaa jechuun sanamun lidoowsiin, taabota tokko ka doowsi, hawlahu maa'un, bishaan tokko bira jira, yahbitu min aljabal, bishaan gaararraa gabbuu bareeda tokko gartee, bishaan gaararraa akkana laga gabbuu gartee, bishaan bareeda tokko bakka san jira duuba, bakka san taa aawoo takkaa jira. Deem bishaan sanii dhiqadhu yaa ha takkaa namni umrii isiitiin dhiqatin, hay namni wayii nu dira jaa, bishaan kabajamaadha. Qaalat bi'abi anta wa ummi, aayyoo fi aabboon mata bita kayaatanii, yaa Xufeyl, atakhshaa ala sibyati shay'an min dhi shara, yoonin dhaqee achi dhiqadhe yoo ilmaan keenya zisharaan nu harkaa fixxe yooyi, ha ilmaan kun nu harkaa dhumuun sodaattu jettee bargaa. Isin dur kana amananii mire, ha yoo ilmaan na jalaa xuruursite yoo aawoon tun hin jennee dhiire. Faqultu tabban lak, goggogi, rabbi si haa goggoysu, hongoote, wali zishara, zisharas isii haa hongoysu, walumaanuu siifi zisharaa sanis. Qultu laki izhabi waghtasili, dhiqadhu dhiqadhu, an kanuma kan hin beeku. Amma jaartiidhaami dirqamiis ni jiraami, manguddoon durii jabduudha, jaartii ajjeette sani deemi akka keenya alaafi. Ani gaa si hime, dhiqadhu dhiqadhu hin jenneere. واغتسلي هناك بعيدا عن الناس، نمر فقادو ديم، namni chi dhaqu, namni si argu hin jiru, egaa namichi sin dhiyaatu bar, achi dhiqadhu deemi. Wa ana daaminu laki, anaatu siif wabiidha. Allaa yaf'ala haadha alhajaru alasammu shay'an, dhagaan duudaan kun akka waa takka hin dalayne ana wabiin jedhe duuba. Laal wama dur gabbaran san dhagaa ta'uu guyyaa keessaa beekuun amantii jechuun jirjiirama bu'uraa jedhan duuba. Jirjiirama bu'uraa ka amata dhibba meeqa dhagaa jala sujuudaa akaakuu abaabuun turan dhaguma kana sodaachaa kanuma kadhachaa har'uma islaamee dhagaa ta'uu beeke duuba. Akkanuma kanaame akkana jechuun amantii jechuun tahawwul jirjiirama bu'uraa kan namni qaamaa qalbiidhaan ilaa jala jirjiiramu sani duuba. Dhagaan kun yoo waa takka ilmaan kee godhe anaatu halaafiidha deem dhiqadhuu jeeni bar. Fazahabaat qaallitti ni deemte fafaffat ni dhiqatte duuba. Jaartiin jaarsanii amantii beeksa dursuun. Ni amantii dubbiin akkasuma qeebalamti duuba. Eega inni anaatu wabi jee maal na dhaqeen deemee ni dhiqate deemee deemtee dhiqatte duuba. Waa ijoolleen isin dhumne. Faqtasalaat summa jaa'at ni dhufte duuba dhiqatte. Fa'aradtu alayha al-islaam islaamummaa irraan fide. Fa'aslamat ni islaamoyte. Amma gaa haadha jaartii fi abbaan islaamawanii summa da'awtu dawsan amma dawsi gosa isaa tana daawaatti godhutti seenee jee duuba. Faabxa'u alayya jarri keenya ni rinjiyan jee duuba didan jee duuba. Illa Abaa Hureyra Abaa Hureyraa qofaan islaamawee jee duuba. Abaa Hureyraa isaa islaamessee bar. Abaa Hureyraa qofaan naa islaamawee jee faqad kaana asra'a annaasi islaaman nama daddafee islaamawee ture jee duuba. Abaa Hureyraa fi abbaa isaatii fi jaartii nama sadiini amata dheeraa hanga kana malee dhabe duuba. Waqaree waqaree gadi yaa boo jaarsa kararraa maqa jala yaanaan boolee isinirraa jaarsa rabbi isaa harmu wayii tuqee waa fayyaa hin qabu gandi kanuma jaa duuba gandi jee. Darajaan jiru sunis dhaabbatte amma wulii karaa birooti jedhee. Qaala Tufaylu faji'tu Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam gaaf tokko nabiittiin dhufee jee amma Makka dhufe gaa ziyaaraa. Makkatti. Wama'ii Abu Hureyra naafi Abu Hureyra wajji dhufe jedha duuba. Tokkichuma kan harkate haadha abbaa haadha fi jaartii fi wanni manaa fuudhuu hin ta'u tokkicha kana wajji dhufne jedhe duuba. Faqaala Nabi sallallahu alaihi wasallam nabiin naan jeje maa waraa'aka yaa Tufeylu maaltu si booda jira yaa Tufeyli biyyi kan biyyi nagaa maaliif jirtaa jee bara. Qultu yaa ergamaa Rabbi quluubun alayhaa akinna.